السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سعودي عربية غيستي كلين سحما دا دي مجرى كلين سحما كان جبا تكا كلين ستكا سعودي عربية غيستي نركبين دي مجرى جولي هيدو دا منا انغرغل چين منا هيدو جولي دا انغرغلي منا باديا كما سنبيتن مخينا دا دابت وان تيف مخينا هيدو غرغلي هور غاللين هيدو جولي يلا بدي ريلين هيدو بدي نما هيدو لي خرفا غيسا خرفا ولين غرغلي خمي دمي جيرا دام سيغي ياسمانو يروني في كلين سجبان تقولو في يجولين خرفا غيسا غلطن كيسا غبها وانا كاما متى وانا كددا متى مردا خرفا كيسا بها وانا مالف كلين سي واتك سنغدواتي غرو خرفا غرغل چودن ده خرفان سنغرغل لن ميدم توانته خيسا غباته على دابچو خم بكتكتاغو دن دو قبدچو خنافو سبحان الله ربي جبادا ربي خنما يا ربي نتندل نچبيني سنسرتي اگرتن كروبا ول مكاتيرو به كن چبي فكاتو كن كفكيان قاقو غو كن غردني سامنا غو كن بيه برات سنتين فكاتن بي مسو دربيا تروم ننجرسن كيستي بركه نجاوك أيو سنيفا ويتور دكتور كيا كم جرتو فيانا جاكي سني النجاكيا قالت واك أيو جرتو فيا كيسني أرمو فيديو كنا قبل سني رفيجي تورا كوا فيديو كنا جل قبرت تلالتني وجاك أيو وان بايتو كو نما قديش يسوسي يرو توكو مو أجي واك أيو يو كني في مو أجي وما كنيا أرجوني سيرو توكو نماتي تولاجي تورا كوما بيكامو يرو دربي سعودي كيسة جولين كنيا baay'ee tokko dararamaa turte baay'ee tokko dhugaa waaqayyo lubbuun ijoollee baay'ee keessatti darbaa ture amma nuti baqa waan jennu wallaaluuti taa ture jechuudha har'a garuu gaafa kanatti wanti kun akka kanatti hin ta'u dallansuu waaqayyo kun gaafa kanatti hin ta'u tarii namni tokko namni lama kanallee ilaalee too gara qajeelummaa fi gara hojii gaarii isaatti deebi'uu danda'a kan jedhu tokko na gammachiisa jechuudha wanti kun ta'uu isaatiif egaa dhugaa waaqayyo kuma argaa turre ijoollee keenya baay'ee tokko Saawudii keessatti dararamaa jiranii ammas immoo wanti dhaabate tokko yuun jiru karaa amantii kamiiniyyuu haa ta'u uumaa ofii sodaachuun karaa amantii kamiiniyyuu karaa amantii musliimaas haa ta'u rabbi ofii sodaachuun baay'ee tokko gaariidha jechuudha garuu yeroo ammaa kana akkuma agartanitti Saawudii keessatti ilmi namaa yookaan immoo keessattuu ijoolleen gurraachi jechuudha yookaan immoo Afrikaan keenya baay'ee tokko dararama guddaa keessa jiranii jechuudha namuma lubbuu qabuyyuu taaneetoo itti argamaa hin jirru baay'ee kun immoo uumaa waaqayyootiin illee yookaan immoo uumama isaaniitiin illee walitti bu'uu kan danda'ani jechuudha maaliif biyya lafaa kanarratti namni kamiyyuu fuula waaqayyoo fuula uumaa keenya duratti nam tokkodha gurraachas haa ta'u adiis haa ta'u qabeenya kan qabus kan hin qabnes haa ta'u hundumtiyyuu fuula waaqayyoo duratti nama tokkodha namni wal darbu tokkoyyuu hin jiru garuu immoo guyyaa isa badii hojjete fi isa qajeelina hojjete guyyaa itti adda faamutu jira malee amma gaafa wanti sun adda baheeto namni gaarii hojjetes namni hamaa hojjete namni badaa hojjetes amma gaafa adda bahutitti namni hundumtuu biyya lafaa kanarratti nama jechuudha mirga walqixxummaa yeroo jalqabaatiif kan nuuf kenne uumaa keenyadha kanaafiyyuu jechuudha yeroo darbe akkuma Saawudii keessatti ijoollee keenya akkasanitti miidhaa turan akkasanitti dararaa turani imimmaan namoota baay'eetu bu'aa ture imimmaan armoolii keenya jechuudha keessattuu ijoollee isaanii biyyaa ba'anii hojjetanii nu jijjiiranii nuuf deebi'u jedhanii jechuudha lubbuun ijoolleen isaanii kan ba'e waan ittiin gara biyyaa galfatan reeffa isaanii dhabanii armooliin jilbiibbii deemanii fuula waaqatti kan bu'aa turan jechuudha harma isaanii ol qabanii kan bu'aa turanii hammallee isa hin dhiisu jechuudha maaliif namni gaafa wanta tokko godhu gaarummaa otoo godhe waan gaarii waan qajeelaa tokko otoo godhe fuula waaqaa fuula rabbii duratti waan gaariidha jechuudha Saawudiin karaa fuula waaqa kalaa fuula rabbi irra baddee jirti dhugaa waaqayyoo keessattuu ijoollee keenya dararaa guddaa dararaa hamma kanan jedhamne kan irraan geessisaa jiru isaanii sababii ta'eef jechuudha kanaafiyyuu akka kanatti ni dhugaa waaqayyoo qilleessi amaan bokkaa akka kana argitanii bubbee akka kana argitanii beektu kanaan dura yeroo duraa garuu torbee lamaan darbe torbee sadan darbe keessatti ijoolleen keenya achi keessatti baay'ee dararaa guddaa keessa turanii kuun balbalatti cufanii minaan dhorkatanii si ajjeefna si qalla jedhanii ijoollee baay'eetti dhaadhachaa turanii jechuudha ijoollee baay'ees immoo ajjeesaa turanii kan lubbuu namaa baasuu danda'u uumaa keenya qofadha kan nuuf kennisiisaa kan nu keessaa baasuu danda'u siisa malee namni kamiyyuu aangoo irratti fudhatee qabeenya isaa qabaatu biyyi isaa haa ta'u lubbuu nama tokko baasuun karaa kamiiniyyuu hin eeyyamamu jechuudha garuu argitanii
guyyaa gabaabaa gidduu keessatti isaan agarsiisee jira rabbiin. Guyyaa gabaabaa gidduu keessatti isaan agarsiisee jira waaqayyo. Hammallee ani wanta jedhu tokko keessaa jechuudha dhugaa waaqayyo. Ijoolleen keenya achi keessa jiran waaqayyo isaan haa eegu, garuu immoo jara kana waaqayyo isaan haa agarsiisu. Maal akka ta'e lubbuu namaa balleessuun, cubbuu hojjechuun, badii namarratti hojjechuun maal akka fakkaatu isaan haa agarsiisuun jedha dhugaa waaqayyo. Namoonni natti gadditan yoo jiraatan dhiifama na of galcha. Baay'ee garaa kootu na gubate, baay'ee garaan kun aare wanta ta'eef jechuudha. Hammallee waaqayyo isaan haa agarsiisuun jedha. Isaan tarii qabeenya isaaniitiin dhaalatu, isaan tarii yookaan beekumsa isaaniitiin biyya isaaniitiin dhaalachuu danda'u. Garuu ijoolleen keenya miskiinni keenya wanta ittiin dhaadata, wanta ittiin yookaaniif immoo isaan ittiin ofirraa dhorka waan hin qabnee fi uumaan isaanii isaaniif falmaa jira jechuudha. Yoomillee taananii lafa isaan jiranitti, bakka isaan jiranitti isaaniif falma. Isaan kan itti amanan rabbi tokko waaqa tokkotti waan amananii fi karaa amantii musliimaatiin rabbitti waan amaneef, karaa amantii kiristaanaatiin immoo gooftaa Yesuus Kiristoositti waan amananiif jechuudha. Ammallee isaan agarsiisan waan biraan jedhu akka amantii isaaniitti ijoollee achi keessa taa'anii waaqa isaaniitti bu'an, uumaa isaaniitti bu'an, imimmaan isaanii dhangalaasanii akka kanatti hin duuf jirra maaloo nu baraaraa jedhanii kan iyyatan suni namni samma namaa dhaqqabee jira. Keessattuu Mubaarak Musammaa ijoollee keenya Saawudii keessatti dararamaa turan baay'ee tokko qarqaaraa ture, baay'ee tokko deeggaraa ture jechuudha. Inni hamma namaatiin, hamma namummaa gargaaree ijoolleen Oromoon, ijoolleen baay'eetu ijoollee keenyas gargaaraa ture. Isaan kun amma namummaatti gargaara wanta ta'eef jechuudha. Rabbi immoo waaqayyo immoo isaaniif ammallee dubbachaa jira. Ammallee haa dubbatu. Kuni eekamsa obboloota koo. Kuni eekamsa waaqayyooti, uriisaa waaqayyooti. Bokkaan isinuma rooba. Obomboleettiin isinuma kaa kan akka kanaa garuu hin jiru. Yeroon isaas immoo yeroo itti bokkaan roobu iyyuu miti. Yeroon isaas immoo yeroon akka malee akka kanatti hin bubbeen itti ka'u iyyuu miti jechuudha. Kanaafiyyuu obboloota koo lafa jirtanitti hojii qajeelummaa hojjechuu irraan fagaatina. Hojii qajeelummaa hojjedhaa. Waan namaatti hin darbina. Haqa namaa ofitti hin dabarsina. Waan rakkadhaatu rakkina keessa saniin illee jiraadha malee haqa namaa, dafqa namaa, qabeenya namaa karaa kamiin iyyuu ofitti hin dabarsina. Karaa isinitti dhufu hin beekta wanta ta'eef jechuudha. Guyyaan isin hin beekne, guyyaan isin hin eegne, karaa isinitti dhufu waan hin beekneef waan nama ofitti hin dabarsina. Karaa qajeelummaarra qabadhaa deema. Saawudiin amma dheengadda kun nutti dhufa jedhanii yaadan turre yookaaniif immoo qilleessa kanaa kun nutti dhufa jedhanii yaadan. Ammas immoo tarii sababa qilleensarraan kun ta'uu ooluu jedhanii yaaduu danda'u. Kuni garuu dheekkamsa waaqayyo akka ta'e hin dagatina. Ijoolleen keenya achi keessatti dhiigni isaanii dhangalee, dhiigni isaanii achi keessaa iyyaa jiru meeqatu jira. Kanarra reeffi isaanii hin argamne. Kanarra haati isaanii boossee hin awwaallanne meeqatu biyya sana keessa jira laata. Inni miidiyaa irratti mul'ate xiqqaadha. Gabaabaatti kan ijji namaan argine. Kan waaqayyo qofti argu, kan dhiigni namaa lafarraa iyyaa jiru meeqatu jira. Tarii isaan ammallee qilleessi waan jijjiirramee fi sababa qilleensarraan kan ka'e, sababa maaliirraan kan ka'e jedhanii sababa godhachuu danda'u. Warroonni saayinsii baratanii jechuudha akka saayinsiitti ilaaluu danda'u gochaa kana yookaaniif immoo akka saayinsiitti tilmaamuu danda'u. Kanaafiyyuu imimmaan haadholii keenyaa, imimmaan obboloota keenyaa, imimmaan hiyyeessotaa, imimmaan ijoollee rakkattootaa, imimmaan ijoollee qooqa isaanii hidhatanii, mudhii isaanii hidhatanii achi keessatti dararamaa jiranii hammallee hin dhiisu jechuudha. Dhugaadhumaan namatti boosse taanaan, dhugaadhumaan uumaa keetti boosse taananii irraa hin hafamu. Dhugaan baay'ee tokko na gaddisiises yeroo tokko immoo na argisiise, na gammachiise jechuudha keessa kootti. Sababiin na gammachiisee fi baqa waaqayyo akka namaaf lolu beekuu akka danda'an. Isaan yoo qabeenya isaanitti abdatan, isaan yoo beekumsa isaanitti abdatan, isaan dandeettii isaanitti yoo abdatan iyyuu akka waaqayyo akka uumaa isaaniif loluu danda'u itti agarsiisee jira. Har'as taanaan biyya kamiyyuu haa ta'u jechuudha. Warra ijoollee keenya dararan, warra ijoollee keenya akka fedhan godhan, warra ijoollee keenya lubbuu baasaa jiran, har'a otoo lafarratti isaan gaafachuu iyyuu baate waaqayyo boru waaqarratti akka isaan gaafatu kuni beekamaadha. Kuni beekamaadha.
Inna kanan isinin jedha obboloota koo dhugaa ani baay'ee tokko na ajaa'ibe hojii waaqayyoo jechuudha. Guyyaa gabaabaa gidduutti yeroo gabaabaa gidduutti akka kanattiin kun ta'uusaa na ajaa'ibe jechuudha. Saudiin kanumallee ilaalte ammallee of hin beekani baqa. Of hin baranis maaliif akka ta'e hin beeku. Innaa kanan isinin jedha dhugaa waan man dubbadhu wallaalee jechuudha. Akka nama miira keessa galeen ta'e na of kalchaa warroonni natti gaddita warroonni natti muufattan na of kalchaan isinin jedha dhugaa keessa koon na gubate mimmaan ijoollee baay'eetu achi keessatti dhangala'aa ture. Dhiiga ijoollee keenyaa baay'eetu achi keessatti dhangala'aa ture. Reeffa ijoollee keenyaa kan waliin beekamne meeqatu irra achi keessa jira biyya sana keessa jira karaa ittiin galan dhabanii jechuudha. Hospitaala isaanii keessa ookaniif immoo ijoolleen qaamaan qabne ijoolleen waraqaan qabne